عبارة عن غرفة غسيل مساحتها تقريبا مترين في 4 متر، وركبت لها المكيف أهم شيء. Inde yaa rabbi manni akkanaa bar biyya keenyatti goronnoo hoolaa goronnoo saree faati malee namni keessa jiraata jedhamee kan yaadamuu miti jechuudha. Egaa shama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan siniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa madaamiin takka yeroo sarraatinyaa takka yookaan kaddaama takka biiroodhaa fudhattu jalqaba irratti mana ishii keessatti nyaanni sarraatinyaa sun erga ishee bira dhuftee uffanni yuunifoormiin ishii iddoon irriba ishii hundumtuu seeraan gahaa ta'amee argamuu qaba. Kana gochuu hin dandeechu yoo ta'e madaamiin takka sarraatinyaa fudhachuu hin dandeechu. Garuu kan madaamii tanaa baay'ee na dinqe. Ijoollee wanta akkanaa kana madaamiin sinirratti hojjettu mana akkasii hojjechuu hin qabdanii jechuudha. Baay'ee keessa koo na gube jechuudha. Innaa madaamiin tun maal jetti waan gaarii kana goote waan shaggaa kana goote miidiyaa irra baatee asirratti nu dubbatti jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Maal jetti sarraatinyaa tiyyaa kaddaama tiyyaa jette. Kaddaama ani kaddaama fidadheen beeku garuu haa ta'u amma kaddaama yeroo fidadhutti iddoon irriba ishii akkana barbaachisuun baree jette. Innaa mana kiyyaa ani mana fooqii tokko lamaan qaba jetti. Isarratti mana kana hunda keessaa garuu iddoon kaddaamaa yookaan kifiliin kaddaamaa ni dhabame jechuudha. Maala yaade jette yaade tanan saxaa gubbaa jette fooqii dhuusa dhumaa saniin beektu saxaa jechuun fooqii isa dhumaati saxaa gubbaa irratti malli tokko naa dhufe jette. Haala kanaan haala goronnoo hoolaa fakkaatu kanaan kaartoonii minaamina fiddee olitti haala kanaanan mana isheen keessa jiraattu ijaarsisee fi ahamshaa immoo minkeeyyifa keessatti rakkabe jette. Minkeeyyifa wiituu hin rakkabne hin fakkeechiti minkeeyyifa osoo isinitti fakkaatin waan akkanaatiin hin gowwoomina jechuu ijoolleen keenya. Maal jetti minkeeyyifa ishiin jettu maruhaa kunoo hin jirti maruhaan xiqqishuun takka yoo banatanii zoortu takka sagaleen ishiitu iyyi ishiitu nama hin ciibsu jechuudha. Rrrr jetti jechuudha maruhaa sun. Ani waa kecha maruhaa san malee hin jibbu gizee tokko kushiinaa keessatti hin jira sababa minkeeyyifa hin qabneef jechuudha. Bakka sagalee ishii hin jaaladhu jechuudha. Inna ishiidha jechuudha maruhaan ishiin jettu. Gana hunda keessaa garuu wanti nama garramu maal jetti wanti na garramee na ajaa'ibee dhiisne jechuudha. Akka ishii akkaataa ishii raftullee haala ishii hundumaa galgala ishee laaluuf jedhan kaameraa kutaa ishee kana keessatti illee gaxxamee jette. Inna waa hunda keessa waa hunda mana iddoo gaarii kan kennu wallaalte bakka irribaa gaarii kan kennuu fi wallaalte garuu mooy maal gooti kan itti ilaaltu kaameraa iddoo ishii raftutti gooti jechuudha. Ijoollee keenya dhugaa kutaa keessan kaameraa yoo galee hin eeyyamina didaa jechuudha madaamii ta'e shintibeetii keenyan. Maaliif nuti kutaa keenyatti feenu qullaa keenya rafnaa feenu qullaa keenya gangalannaa feenu qumxaadhaan akka barbaanne ta'uu mirga qabna jechuudha. Gizee hundumaa gizee hojii isaanii cinqiidhaan dabarsinee deebineet immoo gizee hirriba keenyas cinqiidhaan dabarsuu hin qabnu jechuudha. Inna namni tokko jechuudha jiraachuu fi guyyaa hojjechaa olee dadhabaa olee yeroo jedhetti iddoo itti boqatu galgala iddoo itti bayyanatu qabaachuu qaba. Kun immoo dirqama jechuudha. Maaliif jennaan iddoo itti boqatu san hin qabu jechuun galgala maal godhare. Inna manni akkanaa biyya keenyatti immoo goronnoo hoolaati jechuudha. Ani kanan beeku akkanatti kaartooniidhaan walitti gaggaxxamanii biyya keenyatti kan mukaan ijaaru haaluma kanaan haaluma madaamiin goote kanaan mukaan ijaaramee hoolatu itti galaamaa jechuudha. Ni deebee ilmoolee saree yeroo guddisanii haala kanaan goronnoo ijaaranii fi akka bineensi fudhannee fi achi keessa isaan bulchu jechuudha. Haala kanaan beeka malee mana namaa ta'uu hin beeku jechuudha. Biyya Arabaa keessatti wanti akkanaa kunuyyuu hin jiru jechuudha. Inna madaamiin tun unkaanii abashaa dhiisaati namoonni isaanii arabdoonni jechuudha koomentiidhaan baay'ee ishee arrabsan jechuudha. Ati musliimaa miti ati akkamitti akkana gootaa ati waaqa hin sodaattu waaqa si uume hin qabdu isheen biyya ormaarraallee sitti dhuftu bar nama akka keetitti ji'a 9 nama
nama dhalateedha. Biyya keenyatti wanti akkanaa hin jiru. Waan hin jirre akkamitti baasta jedhaniiti dhugaa koomentii barreessanii koomentii isaanii nama beekuun dubbisiise waan sin garramu. Innaa baay'ee na ajaa'ibe baay'ee na garrame hojii gaarii kanaayyuu gara miidiyaa kanatti nu baasti jechuudha. Boru immoo madaamonni ishii fakkaatan kifa cubboonniidhaan kan guutan laata. Miqqanyinatiidhaan cubbuudhaan kan guutaman kan waan godhan hin beekne jechuudha. Madaamonni babbadduun booda ijoollee teenya hedduu akkana gochuu danda'u jechuudha. Kanaaf viidiyoon kun baay'ee na aarsiqaa inde seeranuu gaafatamuu dandeechi seerriin gaafachiisa bee madaamiin takka sarraatenyaa takka fudhattee iddoo hirribaa gaarii hin kennineef taanan nyaata gahaa hin kennineef taanan wanti kun seera bira doga'e sirriitti seerri gaafata jechuudha. Sarraatenyaa takka fudhachuuf inni fudhatu sun tokkoffaa hojii mataasaa hojii kiyya kan jedhame tokko kan hojjetaa mootummaa ta'uu qaba yookaan hojii dhuunfaasaa immoo hojii guddaa qabaachuu qaba. Kanaan alatti sarraatenyaa fudhachuu hin danda'ani jechuudha. Seerri kun biiroon jira jechuudha. Innaa sarraatenyaa immoo akkasumas iddoo isheen raftu tokko iddoo isheen itti boqottu iddoo isheen yeroo dalagaa ishee fixxee bayyanattu qabaachuu qabdi. Biiroonis ni jedha kana. Haa ta'uti baay'inaan namoonni tokko iddoo hirriba sarraatenyaa kan hin qabne hin jiru jechuudha. Garuu haa ta'uti akkanatti wanta akkanaa kana kan kennaniif hin agarre saaloonii keessa kan rafantu jira. Gizee tokko ji'a 10 mana wayii hojjedhe jechuudhaani mana san keessa iddoon hirribaa hin jiru ture jechuudha. Innaa kifilii naa kennani kifilii saaloonii naa kennan garuu wanni miidhame yeroo sanitti hanga isaan ka'anii achii deemanitti sa'aatii kiyya eeggadhee rafuu hin danda'u iddoo biraa taa'ee mugaatuman hanga isaan ka'anii rafanitti isaan eeggadhee erga isaan rafan immoo ka'ee afadha jechuudha. Ganamallee boroo isaan yoo hirribaa kan achi taa'u waan ta'eef daddafee boroo ka'ee iddoo san firaashii kiyya kaasee iddoo as takaakkala jechuudha. Waan akkasii barbaadu kuni garuu miidhama guddaadha jechuudha. Sarraatenyaan takka erga dalagaa ishee fixa fakkiin saaloonii san keessa tokkoffaa akka barbaadetti rafuu hin danda'u. Lammaffaa immoo gizman kutaa kiyyaayyuu uffata kiyyaayyuu jijjiirradhu amma manatti dhufunnu laata jedhee naman sodaadhudha jechuudha. Innaa kanaaf na jibbisiise manni suni baqqaani mana kan danda'een hojjedhu kanarratti fufeen hojjedhu idduma hirribaa dhabeefi jechuudha. Manichi shaggara bakkuma itti boqadhu dhabuu kiyyaarraa kan ka'een biirootti deebi'uu filadhe gara biiroo kiyyaatitti deebi'een galanni fi ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Innaaf mana biraa hojjechuu danda'e kun mana amma jiru kana hojjechuu danda'ee jira jechuudha. Galata waaqayyo. Kanaaf obboloota koo madaamiin takka iddoo itti raftan iddoo boqonnaatti godhattan gizee hojiirra ooltanii galgala shaaworii keessan galtanii iddoo teechanii too qaama keessa sukkuummattanii kaatanii too raftan hin qabdu yoo ta'e dhugaan sinitti mana sanitti itti fufanii hojjechuun naman barbaachisu jechuudha. Maaliif namni tokko erga dadhabee bakka itti boqotu qabaachuu qaba. Erga hojjechaa oolee bakka boqonnaa dha jedhee too kutaa isaa gaafa gale firii ta'uutu nama barbaachisa. Kutaa ofii yoo galan natsaannati ho'ititu firii bakka firii jireenya bakka wanni ho'ititu namatti dhaga'ama jechuudha. Nuti garuu kutuma keenya jechuudha kan nu as dassatu kan dasnu jedhu gizee hundumaa jechuudha. Kutaa keenya gizee seennutti akka nama waa argate bakka akka nama maatii wajjin haasa'aa jirutti of ilaaluu dandeenya jechuudha. Galgala immoo baay'isawwan ijoollee baay'ee maatiidhaa dawwalu gizee kutaa galanii gizee taa'anii takka viidiyoodhaan wajjin haasa'u waa hedduu jira jechuudha. Wanti ishiin naarsite immoo kaameraa bakka galchite sanittillee hiriirna goote baay'ee naarsite. Kanaa goronnoo hoolaa mana gootetti kaameraa itti galchiti jechuudha. Maal gooti laata iddoo isaan argisaxaatti dargaggeessa fidatti jedhanii ta'e waan ishiin beennu jechuudha. Kifaatii qabdi akkanatti madaamonni tokko hin yaadanii siniin jechuu jaaladha. Ergaa hordoftoota kiyyaa viidiyoo kana asumarraa nan goolabaa turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatooma hanga viidiyoo biraatti walitti deemtu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Bye bye.